Jecha sagalee jabaachuun maal jechuudha? Sagalee jabaachuun gidduu jechaatti dubbifamaan wal fakkaataan lama walitti aanee yoo galee jira ta'ee jecha sagalee jabaa jenneetu waamna jechuudha. Akkuma iskiriinii kana irratti ilaalaa jirtanii jechoonni hundumtuu bakka kanatti kanneen argamanii dubbifamaa lama wal fakkaataa isaa gidduu jechaa isaaniitii kan qabanidha. Dubbifamaan lama ta'ee gaafa akkattiin dhufu haala kamiitiin kan nuyi dubbisuu qabnu? Asirratti egaa akkuma argitan halluu adda addaatti qoodeen jira. Akka inni dubbisaaf nuuf salphatutti. Fakkeenyaaf namni tokko ka'ee damma jechuu yoo barbaade dam jedha jalqaba. Dam itti aansee ma damma. Afaan keenya eessarratti birsaqni kan jalqabaa kan inni dhaabbatu dam kan jettu irratti dhaabbatti jechuudha. Sana booddee egaa maa kan jedhutti fufnaa damma jennee dubbisna jechuudha. Jecha sagalee jabaa egaa akkaataan nuyi itti dubbisnu dubbifamaa jalqabaa birsaga gara jalqabaa keessatti qoodnee kan itti aanu immoo birsaga gama itti aanu keessatti qoodamaniitu jechuudha. Malee dubbifamaan lamaan bakka tokkotti dubbatama miti jechuudha gaafa birsagatti qoodnu. Sababa kanaatiif dubbifamaan jalqabaa irra butameetu lammaffaa irratti immoo jabaata. Irra butaa wajjin garaagarummaa kan isaan uumanii irra butaan dubbifamaa gosa adda addaa lama ta'eetu. Inni kun garuu dubbifamichuma isa irra butameetu deebisees immoo jabeeffama. Sababa kanaatiif sagalee jabaa jennee waamna jechuudha. Namoonni gama onlaayiniitiin nu biraa barachuu barbaadanii lakkoofsa armaan gadii fayyadamuun nuuf bilbiluu dandeessu. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib taasisuun odeeffannoowwan barnootaa wayitaawoo ta'an argadhaa isiniin jenna. Viidiyoo kana laayik taasisuun haa eegalu. Damma, damma, adda, adda, amma, amma, madda, madda, bakka, bakka, farra, farra, akka, akka, xiyya, xiyya, jibba, jibba, qorra, qorra, tabba, tabba, warra, warra, biyya, biyya, karra, karra, gurra, gurra, dirra, dirra, hidda, hidda, dhibba, dhibba, guddaa, guddaa, jabbii, jabbii, birraa, birraa, tarree, tarree, cabbii, cabbii, xiqqaa, xiqqaa, carraa, carraa, dirree, dirree, qaalluu, qaalluu, furrii, furrii, dubbii, dubbii, callee, callee, lukkuu, lukkuu, dibbee, dibbee, cubbuu, cubbuu, lakki, lakki, qawwee, qawwee, foddaa, foddaa, dullaa, dullaa, soddaa, soddaa, surree, surree, cittoo, cittoo, kubbaa, kubbaa, dallaa, dallaa, shittoo, shittoo, duwwaa, duwwaa, giddii, giddii, bokkaa, bokkaa, qullaa, qullaa, lubbuu, lubbuu, billaa, billaa, harree, harree, dawwee, dawwee, barruu, barruu, baddaa, baddaa, shakkii, shakkii, callaa, callaa, kottee, kottee, halluu, halluu, qarree, qarree, rakkoo,
rakkoo, hawwii, hawwii, hedduu, hedduu, sammuu, sammuu, hubboo, hubboo, addee, addee, hayyuu, hayyuu, gubbaa, gubbaa, killee, killee, huccuu, huccuu, abbaa, abbaa, hiddii, hiddii, callaa, callaa, biyyee, biyyee, hattuu, hattuu, qaccee, qaccee, moggaa, moggaa, lammii, lammii, lakkuu, lakkuu, gidduu, gidduu, hurrii, hurrii, hoqqee, hoqqee, fayyaa, fayyaa, waggaa, waggaa, kattaa, kattaa, muddee, muddee, kennaa, kennaa, gayyaa, gayyaa, buttaa, buttaa, kiyyaa, kiyyaa, sayyuu, sayyuu, gammee, gammee, jidduu, jidduu, summii, summii, goommaa, goommaa, kaayyoo, kaayyoo, kuullee, kuullee, roorroo, roorroo, faallaa, faallaa, dhoccuu, dhoccuu, aayyoo, aayyoo, gaabbii, gaabbii, weedduu, weedduu, raayyaa, raayyaa, deebbii, deebbii, teessoo, teessoo, fuullee, fuullee, qeerroo, qeerroo, eebboo, eebboo, meexxii, meexxii, hummoo, hummoo, mooyyee, mooyyee, roobbii, roobbii, daabboo, daabboo.